Iddoon baalasilxaanii dhadhan ijoollee. Sayidoonii baalasilxaaniidha. Baalasilxaanii jechuun garuu afaan Oromoodhaan maal jedhama? Aanga'oota mootummaa. Kaabinee jechuudha. Waan akkasiiti gaawanii wayisi. Sayidoon akkasidha. Namoonni hin beekne tokkollee hin jiru inni. Nama akkasii faana akkamitti wal loltaati jedhan ijoolleen. Amma gaa firoonis Sayidoo jechuudha. Sayidoo mammaaksi wayii jira. Mammaaksi wayii waraabessa maal nyaadhu jedhu jaartiyya waaqna nyaadhu jedhu walitti fidaadhan. Sayidoon akkattuu aarii qaba. Aarii iddootti bahuu dhabee jira. Boba'aa jira. Iddootti bahuu dhabee jira. Boba'ee jira. Aaree jira. Kanaafuu bakka namuma tumee aariisaa bahataa jechuudha. Aarii waggaa lamaa qaba. Garaansaa gubataadha. Dhugaa dubbachuudhaaf. Garaansaa gubatee dubarraan bee mataan irraa dhumee isheen irra tartimu harree bichaa taateetti. Sumayyaan jiraatti isa waaddee gubdee ijoollee jiraa jalaa oskitee jechuudha. Kanaaf amma dubbiin kan Sayidoo fi dubbiin kan firoo kunii wal fakkaata. Qax godhee tokko jalaa ta'e jechuudha. Sayidoon illee jaartiin kaa qabdu Sumayyaa jala gurbaan xobbaallaan sun jala deddeeme too dubbannu xobbaallaa jechuun waan kichuu wayiiti. Xobbaallaa waan kichuudha. Gurbaa xobbeen sun jala deddeeme akkattiin kunoo Sayidoo qabeenyaa godhanii lafa kaa'an jechuudha. Sayidoo nama reebuu nama tumu godhanii lafa kaa'an. Otoo dubbannu hafuurri ayyuullee Sayidoo keessa jira. Hafuurri ayyuu Sayidootti darbe. Maaligaa jaartii Sayidoo hin turreeree ayyuunis goota dabara. Yeroo sana ayyuun jaallannu baay'inaan nuni ayyuun deeggarru kunuu Sumayyaa ishee nu salphistu kana baay'een keessan jala afarsamtu miti. Illee dhugaa dubbachuudhaaf ayyuu jibbee hin beeku. Ayyuun gootadha jechaan ture. Kamittiin daamuyyuu baay'atee ijoolleen biyya shifamaa hin deeggarre. Siniin jechaan ture dhugaa dubbachuudha. Dubbiin bultee namaa galteedhaan. Ayyuu Arsiitti intala Arsii jechuudha. Akkam yoo xiqqaate ijoolleen Arsii ayyuu kana waan barbaadde yoo goote maan deeggarree jennaan. Na dhaga'uu diddanii Sumayyaa har'a nu salphistee katee mataatti nu haguugdu. Deeggaraa baatanii isiniin jedha. Yaa Sumayyaan waan inni ayyuu fuudhee miti rakkinni ishii. Kun waanuma eeyyamamaadha waan ta'eef isa duubatti deebinee hin haasofnulleeti garuu ani asitti kan hin haasa'uu barbaade hafuurri ayyuu Sayidootti galeera. Kanannaan isiniin jedhu gootummaa ayyuu dhugaa dubbachuudhaaf nuun amma dur goota ta'e kan nama tumee galu eenyuun beekna turre ayyuu beekna ture. Sayidoon akkam nama reebdatoo jedhu idaan nuti hin beekin hafuurri galeera. Hafuurri ayyuu jechuudha itti galeera. Sayidoonis achii gaafa billiccitti jedhu edaa namni jaallate nama hin qaxaqqatu. Kunoo hunda ishii lafarra naqachuudha. Sila reebamanii galuun nama aarsa malee reebanii galuun akka nama aarsu. Hidaa ishii kafaluu wayya bara hidaa kafaluu wayya. Innaa Sayidoon aarii garaadhaa qabaa. Kanaaf firoo kanallee kanuma ofiisaatti fakkaatee xabaxabee jechuudha. Maal haasaa sila gurbichi afaan Oromoo moo Amaariffaa haasaanni afaan isaan haa galuun. Jaartii namaa jalaa hin deemadha. Ashaboodhaan ija kan dhiqate bichaa guute barana dhugaa rabbi ija kee ashaboodhaan dhiqattee dhufteetti hawwiin Sumayyaa. Hin qaanofne. Aanchii jette si intala aanchii jechuudha afaan Oromoon isaa intalaadha bara intala namni namaan jedhe akka naannoo keenyatti arrabsu tuffachuudha. Akka arrabaa akka tuffiiti waan ta'eef intalli intala keessatti deebii namaa deebisa warri naannoo keenya hin jaallatan intala nama namaan jedhuna.
hawwiinsa intalaa jechuudha. Kanaafiyyuu Saayidoon aarii masa garaasaa keessaa qabus akka ofiisaa waanuma anarra gaheetu Muktaarirras gahee miti jedheetu namni na tuqu hin jiru jennaan gurbaan afaan inni haasa'u namaan galu dheedhii wayiiti. Gurbichi immoo firoon sun jechuudha waan ta'e wayii laazzazaa beektu. Laazzazaa jedhama waa goguus didee maal jedhee yeroo ammas aduutti gadi babbaasan laazzazaa wayii ta'a. Ganna keessa uffanni namaan qooruu maali naannoo baadiyyaatti fa'aa bokkaafaatti bokkaan qoraanfaatti nama jalaa rorroobee laazzazaa nama jalaa godhe nama laazzazaa wayiitti firoon sun jechuudha. Innaa baga xabaxabe baga namni ofii maal ta'eniiti nama haadha ijoollee namaatti baay'ee hin shammamu dhugaa dubbachuudhaaf haadha ijoollee namaatti dhiyaachuun kun nama sodaachisa bara. Otuma bara baay'eetis waggaa meeqa teessee baay'ee tokko ulfaata haadha ijoollee fuudhuun haadha ijoollee faana jiraachuun gaafa abbaan ijoollee sun dhufu hin beekan akkam nama goggodhu namni garuu baay'ee ashaboodhaan ija hiiqata jechuudha. Saayidoon baalasilxaaniidha nama akkasii faana akkam wal loltaadhaan ijoolleen viidiyoo isaa ol yaadiin reebame sanarratti deebi'anii dhumarratti ijoolleen baay'ee komantiilee na barreessitaniitu maaliif dhuma isaa ilaaltee hin dubbannee irra jettan jechuudha. Yaa'u maama wal loltee waanuma akkasii haasa'an kanaafan dhiise garuu maal jedhanii Saayidoon baalasilxaaniidha. Kaabinee mootummaatiidhaani nama hin beekin iyyuu hin qabu akkasumatti ilaaltee beekama nama akkasii faana akkam wal loltaa dhiifama gaafattee jiruu isaanii keessaa baata malee keessaa bahii jireenya jaraa keessa dubbii kana keessaa bahii dhiifama gaafadhu keessaa bahii jedhaniin. Kanaafuu firoonis na beektaa jennaan yuutuubuma irrattan si beekaa jedhe mucaan achi jennaan kan harka laxxi jedhee harka ol fuudhuyyuu isadha. Baay'ee quufaadha. Argitanii harka borsaa keessa naqatee daratii nafee qabrar jedhee haasa'a. Irra keessa haasa'a jechuudha. Akka nama quufee irra keessa deeffatu irra keessa haasa'a. Waan nama sodaatu xuriittu nama hin qoxxoru. Dhugumadha. Kaatanii taasisa argitanii xuriittu nama hin qoxxoru garuu fiigee amallaxe maal godhare hin fiigeetu amallaxe malee sirriitti tumamuu qaba ture qaxqax godhanii isa hidhanii kaa'aniitu amma inni irraa fagaatamoo irraa fagaattu jedhanii hidhanii kaa'uu ture. Yeroo sana jiilee irraa fagaata jaartii namaa ijoollee namaarraa jechuudha malee namni bara ammaa kun akkanatti daratii naffa'ee iddoo ta'e kan dhufuunsaa hin beekamne ufee sitti mukkata. Qabeenya namatti falmu jechuudha bara jaartii ofii ufee namni sitti falme jechuun qabeenya isa kan kee ta'e sitti falmu jechuudha hiika kan biraan qabu jaartiin ofii qabeenyadha bara abbaan manaa ofii qabeenyadha bara jalqaba qabeenyadha. Kanaafiyyuu dubbii kanaa dhiisuudha malee maal godhu miti Saayidoo immoo baga dhukkee irraa kaase garuu otoo baay'ee reebiin amallaxuu saabbade fiigee baduu saabbade.